Ashama harka fuune kabajamtootaa fi hordoftoota keenya. Oduu gaddaa jireenya baqaa wabii hin qabne gaddaa fi godhatoon guutame akkatti ba'an malee waan nama mudatu hin beekamne. Ijji gurri maatii iyyaafannoo hafuura sagalee alatti caqasu arra boru dhuftaa dhaggeeffatu. Miila deemu waa'ee kee gaafatu nama waan kee dubbatu dhaban. Meeqaatame kan achi buutee dhaban manni haala kaa'u. Tattaaffiin iyyaafannoo teenyaa imimmaan maatii qalbiin alatti rarraate tarii yoo qorriste jenneeti. Suuraan almaan olitti argitan dhalattuu lammii Itoophiyaa sabaan Oromoo kan taate Caaltuu Ahmad jedhamtu gaara mul'ataa aanaa baddannoo gara fuula Rabbii deebitee jirti. Guyyaa 20 baatii 8ffaa bara 2023 biyya Yemenitti duute. Achumatti awwaalamte. Maatii fi firri isii du'uu hin barre jechaa jiru. Warroottan footoo nama kanaa beektan akka warra biraan nu qaqqabsiiftan kabajaan isin gaafanna. Fuulli Rabbii itti haa tolu jechaa firaa fi aaliif obsaa fi jajjabina hawwinaaf. Fakkaataan kan akkanaa baay'een biyya Yemen keessa waan jiruuf jecha viidiyoo kana sheer gochuun waliif raabsuun akka wal biraan geeftan kabajaa fi jaalalaan isin gaafanna. Horaa bulaa Doobanaa Galatooma.